Bagageessan martuu yaa ilmaan Oromoo, warra saba guddaa mararteewwan qomoo, guyyaa seenaa qabu kan beeku ormaaf firrii, yerootti agarsiisan jaallanaan ta'e sirrii, sabaaf dhimmamaa dantaa ofii dhiiftanii, amantaan addan baanu jechuun boolla ciiftanii, faffaca'uun badiisaa waan sabaaf faloon fallu, ormummaa mulqabnee Somaalee taanee hin gallu. Ejjennoof kaayyoo tokko mormitaan kaayyoo diinaa, xurree sin baaftaniin har'a qabsoon finiina. Dhiigni keessan lolee hin banne walitichee, fakkiin gootummaa keessan dachaa hedduun biqilchee. Hayyuu sabaaf qaalii jaalbariisoo waabee, cancalli banamtuus didee oromummaan of waame. Itti aanaa hayyuu duree jaalgadaa gammadaa, takkaas irraan dhiyeessu natu du'ee badaa jechuun of kennitanii lubbuun dabartan, cubbuu tokko malee sabaaf gidirtan. Abboomaa mitiikuuf gazuu bantii, warra waliin haalle goota firaaf aantii, fafamduu iyyoo irraanaa qacalee, dhiironneen gaaraa kan sabaaf qaxalee. Dhaddachoo mul'ataaf dhaddachoo baruu, baraan si yaadannaa hin dagannu boruu. Mara caccabsaa yaa marii ilma galaan, namuu si yaadata biyya keessaaf alaan. Ofii gubattanii boobaatan akka xomboraa, rasaasa simattanii taatanii fisooraa. Kan seenaa dhagee siin godhate firaa, roorroo jibbee gabbayee kufee kuffisaa jira. Jaalleewwan qaqqaalii koodeewwan waayilaa, qeerroo qabsoo sabaaf hankaa kan gaayilaa. Dachaa dachaa waloree yeroo yeroon magarsee, gumeessaa'ee yaaddessee golee Oromiyaa marsee, taankii biyyeettiin duulamee dirooniidhaan faccisee, balleessine jedhanii innoo jira lallisee. Dandamatee irra taree sobaaf sossobbaa jaraa, abbaan kaayyoo gatee hin taane abbaa garaa. Gola gumaa seenee dantaadhaaf hin abbannu, ormaaf diqaalomee kaayyoo sabaan daldalu. Wareegama lubbuu kumaa fi kitilaa, gatii oolmaa baaftan boorseenaan biqilaa. Galatooma eeyyee galatooma, guca isin qabsiiftan kan isinirraa dhaalle, hin gannu sharamnu galma seenaa haallee. Kan isin murtoodhaan waaf qorra labdan, waan jijjiirraa hin qabne lubbuutti gabbartan. Nulleen mararfannu aarsaas taatu lubbuu, waadaa keessan eegna gumaan nyaannu cubbuu. Dhaloota dhaalchifnaa waan sin hirkaa fuune, maanicha hin nyaannu ni dhabamne duunee. Seenaa dharaan faallee xiinsammuutti cabaa, ol kaa'u hin feenu galmee seenaa dabaa. Dhugaaf murtoo qabna ejjennoon dhaabbataa, burqicha sin gogu dachaadhaan gabbata. Halagaaf michoomnee sirnichaafis hin mallu, kan isin bu'uureessitan latu malee hin gallu. Eeyyee latu malee misoomee dagaagee, hin feenu hin fudhannu waan haqa hankaakee. Waan dafqa lolaasaa dhiiga ofii firfirsaa, siman nagaaf tokko faajjiitti mirmirsaa. Lallaba sagalee faajjiin ol kaafamu, hin oolu gaafasii dachee muraafamu. Hinjiilluun gaabbinu habdiidha ni moona, hin hafu rarra'ee xumuratti goona. Malee amma yoomii roorroof qeedheessina, walabummaa keenya ni mirkaneessina. Ebila 15 bara 2026 Maqaa Fayyeeraa.